السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع كم جرت المال ورمجت رجلت فيا كيسني أنك الحمد لله بقى جراتان من رمو كيسني قويا هرا من رمو كتاب سينا أباتكم urree qabsoo nama guddaa nama jabaa Oromoon dhabee jira. Hunduma keenya Rabbiin obsaaf jajjabina nuuf haa kennu. Hayyuu hedduudhaaf ajalaanis harka namaatiinis hayyuu hedduudhaaf jirra. Oromoon ni bu'a, ni gadda. Bara-bara. Hayyuu namni Hacaaluu Hundeessaa dhabne. Abduu Jabbaar dhabne. Ustaaz Kamaal immoo dhabne. Yiihoo Goobanaa dhabne. Artiist Alii Birraa dhabne. Keessi keenya madaadha. Oromoo hedduu dhabne jira. Duuti nama filattu. Hunda caalaa Rabbiin obsaaf jajjabina nuuf haa kennu. Kanarra baay'ee dubbachuu hin barbaadnedha. Jechaan qabu. Hundi keenya immoo achuma eeggannaa guyyaa hin beeknu malee hanga jiraannu hin beeknu malee. Eegaluun jiraachuu eegallee namni meeqa hiriyoonni keenya obboleeyyan keenya hayyoonni keenya abboonni keenya meeqatu dhabame. Duuti karaa keenya. Garuu duuti karaa keenya ta'us namni namaaf gaddu namni namaaf ba'uun har'aa miti dur irraa jira. Kanaaf Rabbiin hunduma keenyaaf obsaa fi jajjabina nuuf haa kennu. Rabbiin gahee jedhee gabrummaa tana jalaa nu haa baasu. Kan dhibame ol qabanii gaqqabaniiti yaalataniiti. Yoo du'ellee awwaalatan. Obboleeyyan keenya meeqatu karaatti bineensaan nyaatamaa jira. Obboleeyyan keenya meeqatu allaattiin nyaatamaa jira. Obboleeyyan keenya meeqatu galaana qurxummii nyaatamaa jira. Nan jiraadha jiru kiyya fooyyeffadha jedhee kan biyya isaarraa bahe. Nan jijjiirama maatii kiyya jijjiira jedhee. Kanaaf Saudi Arabiyaa keessatti janaa'isni isaanii tallaajaa keessa jiru meeqatu. Kajiraa fi du'aan isaaniillee kabajadha. Rabbummaan keenya kana haa dubbatu. Wallaahi ani yeroo baay'ee waa'ee keenya kana
waa'ee uummata keenyaa kana hin dubbannu irraallee dubbachuuf illee jechaan dhabaa falaa fi malatuun akka abadaa wanti hundi isaa bitaa jalatti gala. Kanaaf filachuuf dubbachuurra cal'isuu filata. Qaxalee akka hacee keenya kaakkostaas kamaalee eebboo kan ganaa lafaa dhufaa jiru bichuu hedduudhaaf. Waan gabrummaan nu goote yoomila akka yoomitti boci keenya guyyaa yoomitti gaddi keenya akka yoomitti. Waa'ee keenya dubbachuuf jechatu naan qaba. Warra dhukkubsatee du'e sirriidha. Nama dhukkuba seenaan isaan hojjetantu nama boojjisa. Isaan harka namaarratti ajjeefaman kan namni isaan ajjeese madaa bara baraa ta'e nu keessatti bocameera. Rabbiin gumaa isaanii dhugaa isaanii nuuf haa baasu. Warra harka shiraatiin wareegaman harka shiraarratti wareegaman hunda isaanii Rabbiin gumaa isaaniitii fi dhugaa isaanii dhiiga isaanii Rabbiin nuuf haa baasu. Rabbiin jannataan isaan haa gammachiisu. Uummata Oromoo bal'aadha obsaa fi jajjabina dhuma hin qabne Rabbi haa kennuufi gahe jedhee Rabbiin gabrummaa asumatti nurraa haa dhaabu.